irratti maanguddoota waameet itti dubbatama durriye bara karaarraa waameet hin dubbatu. Kirmatti. Rabbiin nabiyyi wagguu ergatu wama arge wayidha lafumaa guureetu bara ergataasa waan siraan qabne. Hojii dhawaa. Amma karaaji jedheeti nabiyyiidha jedheeti lafarra deemu kun bara Itoophiyaatti sharaa waxxaaratee tumman bakkuma argeedhaan nabiyyiidha jedhaan ummanni jala yaa makraafoon tokko bitatee sharaa wayii waxxaaratee kottaa waaqeffannaa waaqayyo natti dubbateera jedhaan. Wassalaa. Waaqayyo natti dubbateera. Waaqayyo kanatti dubbataasaa kun sheexaan nutti hin dubbatu. Sheexaan nutti uffatee bira dabra. Wallahi. Sheexaan nama gurguddaa naanneessa malee xixiqqoo akkana kana naannessu immoo. Sini galtee. Sheexaanuu kana amma nama godhee ittiin dubbatu. Rabbii miti sheexaan iyyuu dubbatee bira dabra. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyoota hogguu ergu nabiyyoota zarii isaanii keessaa ammas ammoo dabalataan namoota bu'aa buusan warra keessa isaaniidha qulqulluudha ta'e kakkasidha. Amma Itoophiyaatti ammoo nama hojii dhabaatu iyyuu raajii ta'a. Ente taatee jennaan hojii dhabaadha. Hojii dhabaan sharaa tokkichan bitata lafa wayii irratti waxxarata. Achi boodaan ammoo makraafoona kanan bitata. San boodaan ammoo kottaa jedha. Kottaa jedha uummata walitti qabata nama lama sadii. Taaniin beqa iyyi jedhaan hafuura hama si keessa jiraati. Bai beqa ibalutti. San boodaan ammoo beqa jetteen iyyitiin rukutaa lafatti kuufti ol kaasanii. Kalaas achumaan hojii jala. Sanuma beekaa kalaas birrii fudhate. Eegasanii waaqayyo natti dubbate. Dhaloota kana yaa ijoollee kiristaanaa yaa pheenxee isin malee ka gowwamaa jiru hin jiru. Amma addunyaa kana irratti jaarraa kana keessa namni gowwamaa jiru hin jiru. Wallaahi. Wannummaan erga gadi taphattu amma zamana kana keessa raajii jedheeti nama kunoo iyyuu cufaafaati warri zayitii nagadatu bishaan itti nagadatu bar. Bishaan kana bishaan qulqulluu kana kalafa jiru kan argitanii birrii 10 bittee birrii 100 gurguratti. Meedaal parsantii 90 tirfii jechuudha. Tirfii parsantii 90. Nigdiin addunyaarra jiru hatta Elon Musk namticha amma addunyaarraa qabeenya qaba jedhamu kun nigdii kana nagadatu. Parsentiidhaan osoo tirfii isaadhaa herreeganii kana nagadatu. Bishaan zamana san keessa birrii 10 bitanii birrii 100 gurguratan. Zayitii birrii 100 kuma takka bitanii 10 gurguratan. Zayitii barakaati jedhanii. Kalaas isin itti barakeechisee barakaatti goonee jirra. Yetaqaddase ዘይት ነው ለኒ ዘይት ሙቁልቁሉ ከማ ዘይት ወይራዳ ጀቹን ዘይት ወይራ ከጀረ ጀቱ ጉርጉረቱ በር ዘይት ዘይቱን የጀማ ወረን ቤክኔፍ ዘይት ዘይቱን ይበር ከነም ነው ተስኛ አንዱ ከና በር ከምብራት ቢት ዘይት ዘይቱን ይማበር ዘይት ዘይቱን እስሙ አመኩኖ ዘይት ጀርሳ ተጀረ ጉርጉረቱ ጋር ዘይት ዘይቱንን ቤክተኒሚ ዘይት ዘይቱንን አስለን ዘይት ዘይቱን ጠቢዓ ኢሲቲን ሸያጢን እንደንዴስ ዘይት ዘይቱን እየሆነም ፈየደም ሸያጢን እንደንዴሱ የቹን እንጉባቲ አቡዳን ሸይጣን ጂኒን ወንቶኒ ገራገራ ኩኒን እንደንዴሱ ኡማመሲቲ ዘይት ዘይቱን አከመለ ዲደን ወር ሸያጢን አዳ ሲኒጋልተ ዘይት ዘይቱን እንጉባ ጀረሙ ዘይት ዘይቱን ከኡማመሳቲን ቀቡ ደዋዳ ዘይት ዘይቱን ጀቹን በከውን ደጅረ ሲደልያውን ደገስ ጅራ jechuun farmazii amma biyya arabaa kana keessa deemte bakka hundatti argita zeeta zeetuuni. Tamam zeeta zeetuun beekamaadha dawaadha. Namni hin fayyadama. Arabni guutuu fayyadamu tun fayyadama. Zeeta zeetuun uumama isaatiin waan dawaa ta'eef jecha isa kana irratti hirkattee yetaqaddasee zeetun jetti. Bifaan saniin wal dhaba waan ta'eef jecha san boodaan fuutee tumaan birri 1000 takkaan fa'aa leetira takka bittee birri 10,000 gurguratti. የተቀደሰ ዘይት ነው ብሪ ኩመ ተካን ፉዳኒቲ ብሪ ኩመ ኮዳን ጉርጉረተ ሰኔጋልቴ ቢሻኑ ቁልቁሉ ከና የተቀደሰ ውሃ ነው ጀዴቲ እዩ ጩፋ ወላሂ ከዝ ጎዳ ቱሬ gara gujii kana dhaqeetiin ummata zarafee bira deeme ummata dibbi harka kaa'e irraa fixee jennaan bira deeme የተቀደሰ ውሃ ነው jedhamu bishaanuma nagaa suuqiidhaa bitan kan dhaqee faabrikaa irraa yeroo takkatti bitee makiinaa tokkoffaa bitee galcha
Isin galtee san boodaan ammoo makiina san guutuu gurguratee xumuree uumamu godhee san boodaan achi boodaan ka birrii guddatti argata. San boodaan ofirraa deebi'a jechuudha. Haga yoomi gowwoomtan yaa haga yoomi gowwoomtan. የተቀደሰ ዘይት fi የተቀደሰ ውሃ ወይቱን jiru kun raajota sobaati kijibdoota hattoota irraa fagaadha. Kiristaanotaaf dhaamu jiran jecha kana kiristaanotaaf dhaamu jira. Irraa fagaadha kunniin kijibdoota hattoodha. Wallahi hattoodha. Dhukkuba isinitti naquu malee kijiba isinitti naquu malee uummata akka isin hin fayyadan. Waan macaafa keessan irra illee hin jirre akkanumatti lafaa kaa'amee hojjetee durriyyeen hojii dhabduun hundisii lafumaa kaateetuma isin nyaatti malee. Ogguu kana dubbatan amantii keenya irratti ta'eera. Amantii keessan hin arrabsine warra isin nyaataa jiru dubbachuu jirranis. Warra san jala ba'a jalqabu. Mataa keessan bilisoomsa. Wama argitan jala hin fiigina. Osoo macaafni keessan itti ajaje macaafa keessattuu itti ajajee isin hin jenna. Garuu ammoo kun kijibdoota. Isin galtee akkasiidha isin jechuu barbaade. Hayyee tole. Okay. Sadandiin hin bahe yaa jamaa. Fayyeeraa jirtaa? Naguma miti. Fayyaadha alhamdulillah jirtaati. Jala kunoo nagaa nagaa. Akkami fayyaan kee? Nagaadha kunoo dhibeen hin jiru. Alhamdulillah baga jiraattee baga rabbiin si jiraachise. Maaltu jira onni haaraan? Ayyee walumaan hin jiru gaa. Gaarii tokko raajuma kan jedhame sunu soba waan akkasii dhuguma hin jiru. Macaafarraallee hin jiru. Sun guutuma guutuutti soba. Lammaffaa immoo Yesuus Israa'eliin miti Israa'eliidhaan. Israa'elii sunis dogoggoruma. Haadhi isaa karaa Naataaniin sanyii Daawitii abbaan immoo karaa Solomooniin. Yoo karaa Yoosefii waamnes karaa Solomooniin dhaquu danda'a. Yoo karaa Maariyaamiin barbaannes karaa Naataaniin Israa'eluma. Yesuusii kana waakkachuun hin barbaachisu. Waa'ee ayyaanaa tokko waa'ee ayyaanichaa ammoo badaan dhageenya xinnoo gurruma na butee hafee waa'ee ayyaanaa sun maal ture isa? Laa gurbatu keenya waaqni ayyaana qabaa uumamu jedha. Ayyaana waan jedhu kana waaqeffatatu itti fayyadama si galte. Ayyaana jechuun bu'uura amantii waaqeffataati jechuu dandeessa. Ayyaana jechuun isaan biratti kan xirracha dhoofsisu, kan raaga raagsisu, kan ammas ammoo urjii ilaalanii ittiin himanii. Ayyaanni isa kana hojjeta. Amma dhayitee ilaalte ayyaana hojiilee ayyaana keessaa warra waaqeffataa biratti warra xirracha fa'aa dhoofsisu. Xirracha dhoofsisu beektaati. Warra ooda dubbatan. Warra ooda dubbatan sani warra xirracha ekeraa dubbisan warra sanni ayyaanan dubbisan. Ayyaana jechuun achirraa dhufe jalqaba. Ayyaana jechuun achirraa wannaa jedhan waaqeffatan akkasii fayyadamu. Isatu dhufeetiin ayyaanni sun ayyaana qabnaan waaqayyo keenya ayyaana qabaa jennaan ayyaana jechuun bari shayaaxiina sheexaanotaadha jechaani turre inni sun imee itti dhibneetu man bira dabarra. Akkasin jedhe waan si gaafachuu barbaadu Yesuus Kiristoos saba Israa'eliin qajeelaa jedhamu amantii kophaatti amantii kiristaanaa jedhamu hojjedhaa jedhee barattoota isaatti hime. Kuni karaa lamaan ilaalama. Yesuus dhuguma Israa'elootatti dhufeera. Amma xiqqoo yeroo baay'ee wanta kana dubbachuun waan hin barbaannee fi warra namoota baay'ee hubatamuu dhiisuu danda'a. Hafuuraan ibsama yeroo jedhanii ganaa manfasii wayii dhufee mataatti nama galee namaa ibsa utuu hin taane wantichi raawwii kitaaba qulqulluu karaa lamaan ilaalama yeroo baay'ee kiristaanummaa keessatti. Raawwiin macaafa qulqulluu keessa jiru tokkotu karaa lamaan ilaalama. Baay'ee isaa wanta saba Israa'el irratti ta'e karaa hafuuraa jechuun immoo karaa amantiitiin immoo nurrattis ni ta'a jennee amanna yeroo baay'ee. Akkasitti waan amannuufitu wanta Israa'el irratti ta'u namoonni Israa'eloota Waaqayyoo jedhamnee waamamna jennee immoo waan amannuufi
surraawwis nurratti qabaataa jennee waan ilaalluuf karaa lamaan ilaalama. Kanaaf wanti yeroo baay'ee nuti waa'ee Yesuusii fakkaataa nutti amannu isa liiteraalii caafamerraa haala adda ta'een yoo hubannutu xiqqoo macaafa qulqulluurraa yoo ragaa dhiyeesseettu ragaan dhabama jechaadha. Israa'eliif yeroo dhufe akkamitti immoo nurratti raawwii argata kan jedhu sanatti baay'ee akkasitti ilaalla waa'ee Yesuusii. Waa'ee Yesuus qofa utuu hin taane amma egzaampilii kaasuu nan danda'a fakkeenyaaf. Kaasuun dandeessa. Abdii Muusaa jala kana yoo jiraatte abbaan caalii irraa ba'uu barbaadan fakkaata. Yoo mana bantee gaariidha. Jirra galata Waaqaa. Ameen. Baga jiraatte. Maatiin akkam? Nagaadha. Baga jiraatte. Baga fayyaa qaba. Hojiin akkam? Bareedaadha galata Waaqaa. Usniyaa shabaka didaan jira. Shabakaa natti barreessaa jirti mee haa ergattu takka takka barreessi mee usniyaa shabakaa isin kam goona? Rabbi siif haa laaffisu. Eenyu obboleettii ati obboleettii hangafaati moo qottoso? Isirra guddaa moo ati irra guddaa isirra? Ani isheen qottisoodha. Isheen bareen gaddaa isinirra qabatteerti. Wallaahi naan beeka. Ajiib. Rabbiin adda akkam isin hambise qottosuun si dura shaadaa qabatte. Maashaallah. Shaadaan jettee biyyaa baateen. Shaadaan jettee boote. Shaadaa jettee biyyaa baateen. Shaadaan fudhattee biyyaa baate isin gaafas. Maatiin sodaatte abbaan keenya jeesette shaadaa fudhatte kaate. Subhaanallah. Atoo duuba akkasuma. Ani biyyaan dhiyoon dhufeera. Okay. So akkuma isin jette kanaati islaamummaa fudhachuu deemte obboleettiin tiyya jette. Dirqamaan si taasisan moo fadhuma keetiin tikisti? Anillee wanta dubbifadhee argadheen qaba. Dirqama hoomuu hin jiru. Maashaallah. Bareedaadha iyya. Rashaada rabbiin walaal. Usniyaa shabakaan isin dideen jira. Mee haa barreessu kam gonaa barreessu qoy. Daqiiqaa takkaaf. Mee usniyaa kun ati qoy mee usniyaa takka takka naa barreessi jala kana jirti. Si galcha. Iddoo san nama akkasuma dhiisa. Usniyaa yaa rabbi laaffisiif shabakaa. Obboloowwan waluma biraa tolani dhugaa. Subhaanallah. Ajaa'iba rabbii waan fedhe hojjeta. Abdii usniyaa nama jedhu laaliin qasume. Usniyaa. Ilaalaan jira. Obboleewwanuma wajjin dhalatanidha moo akkanumatti wal qabatanii jechuudha? Obboleeyyan waliin dhalatanii akkasii miti. Tallakkuu waliin tallakkuu usnii waliin dhalatte bareen gaddaan fudhatte. Akkas. Lakkuudha jara lakkuuti. Allahu akbar. Maatiin illee achi boodani. Maatiin illee haadhaaf abbaan illee boodani inshallah itti dhufanii. Rabbi fedhe. Umaatu talatti wala hin dhufan inshallah. Waa takka umaatu. Waan ofii jaalatan namni beektaa namumaan hattuullee hattuun waluma gargaarti. Amantaa jaalanna jedhanii isaanis sanumaa hin lolanii waan biraatii miti. Rabbi isaaniif haa laaffisu. Pushgoodha mana abdii kana pushgoodha waan irratti erga mallattoo tiktookaa haa ta'uu waanuma ta'e irratti erga manni kun akkasitti vaariyaaliin isaa ol ka'a namni illee akkasitti nama hedduu bira gahee nama hedduun arguu danda'a. Obboleeyyan kiyya warri waa keessaa qabdan baarakallahu fiikum vaariyaaliin akka ol ka'uuf da'waa jabeessa. Barakadda. Waan yaadachiiftan Ustaaz Abdii. Pushgoodha jennaan waan ajaa'ibsiiftan waan yaadachiiftan. Guyyaa tokko manuma abdii kana hin jajjabeesseetiin akkana mannee agarana walitti ergineetiin achi dhaqaatii push godhaa jedhee manne jennaan ijoolleen jalatti dhufteeti jarri kun illee geemii jalqabdi. Lucky. Like money. Hauzu billahi. Akkasumaan jettee fooda ani ummata nama dhumanne kana bira daawwarra jedhee dhiisee bira. Assalaamu alaikum. Wallahi dhuguma bar ana malaalo kaisaaf xadhee wanta takka malee hin qabu maali taani waan ilillii fi filaawari malee hin qabne malee kaisaan fixadhee itti godha itti push godha barakallahu fiikum akkasin namni vaariyaalii nama hundi bira gahuu danda'alaan
نمبيني مالي ما شاء الله اوكي بكبرات ونما خلنا قرأي دافو فا أستاذت وبليتي سنكبسيسا أبو ماز سنكبسيسا أيك أويمي أوسناني دابيبر أوسنان أيوة كده كان اسم باير ركزين جراني لا إيجا شبكات تيمال قنر سلا والبرت سنيف إسيلن سيرر قمت يو شبكان تولي فني دفتي نتيجة فيديو سير قتولي هيا أبشر ربي سيالا فيسو فيديو نتي مولاتو ده فيديو نتي مولاتو مالتي من nama dibba fi wanta qabde bo so ke kan masik absisna baqa gos dibba fi udah sadi qabda tiktokin kanuma tiktok yom bante كبيان دفين بنير كبيان دفين جالم okay me irra garro kuta jirana kasumatti nama yom kam takale ma dibba shanno yoni jere nama duftin seani baati irra rokuta daqiqa inshallah nama dibba mala guge nama basan sia akabatu الرجالة mana خلا push goda الرجالة mana خنا mana abdi musa خنا akase akana ma hunda bira gof inshallah rabbi ala fis nama dibba sadi mal galtan bilion nama me kan galcha wanti nama dibba garin na garba shanitti nama galcha bar khuma na fakata onde aron ten nama ba alo gara inshallah baati عليهم باتي وبليتين باتي بإذن الله ربي على في الصوفي ركضتنا أبو سنمت أجايباتي بر ما شاء الله نمر بافر قالتن دفاكا ربي على في الصوفي فيديو ما شاء الله باتي بافر يوترباتم ما لم نقول سسكن دم تقطع سلا نمني والقيامتي نموت ساعة دادنا ترني قتني أينا دراديم أنا تيانا قرا سكند دم تكتنا مثل أقوله شيء نبرة جبت خان قرا أمي فلو قرا جنة إلا عليكم وين يبشنا جه ما شاء الله أنت مفهوم عمي ربي على فيسو يا ربي كريبوتي أول ديفيد أنا بدي بشنا تنو باسان سيا بينن كتاتي life yo ana sindura takka isini tinsenini finse kuma nguta me dafa shahada dafa gareeteenya bareedduu tana garee shaadaa nu goote nu duraan faayidaa takkan qabne faayidaa nu goote Allahu akbar gareeteenya gaarii bareedduu tana garee shaadaa nu goote nu duraan waa takka faayidaa hin qabne faayidaa nu goote wafayyada faayidaa rabbi nutti haa godhu amalle gana guldirri kaysan gana da jere nama dibba jaarra jira ummanni maalumate yaake way nama kumaa fi dibba jaan jiraate dibba jaa humne kalmata taa'u jira ma asaabakum ya jamaa moo quban qabu ummanni harka moo injiru bira ni gaadira second matakattu nam sekendi takka jechuun takka fixeen qasuma baro takka dula deemu ما taate أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير إن هذا جد Allah dibba jaarra jirti meeqarra jira meelaale toramdi أوكي أما اللي بتربى أوه ما شاء الله ديمي كم ديمي akka jiraniin deeman jedhin إيه هاي تاتي aqibaa isaanii ilaalla nuti شيء عقبان أما ija foonii jechuun takkasiiti يجيبوني الله عليه بر فكاستي كوبلين كتير ديبي أجنان تفهم torba
ما ينقيسين واني يتو دعوات مغرا فرا بطر باب ارسينيتين قد دي بياني ساس مسجد ما وما اقوتاني قوتي أستاذ سامدي القدسي أبو عمران القدسي يا وقت يا تنتين قد سدامه كاس دي بيا هاي طب وانت قد فولو قد ميجيوتنا شهاده قبچو ديمتي دبتر بافي افرتمي افري الرجل اما لا لما انت لا فاريالين الكوخسا نمكما في دبتر ببر درو جيلال اكاسي بر وار من الرواد الدربون سن هدو من الكاس عجائب ربيتي كم دندو أيه نودي جري وانا نجد تمام آية أيه أشهد أشهد أن لا إله أن لا إله إلا الله ها؟ إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن محمدا أن محمدا عبد الله عبد الله ورسوله ورسوله وأن عيسى وأن عيسى عبد الله عبد الله ورسوله ورسوله أن رقام بها الرقابة ربي توكي جمالي ربي توكيت مالي حقا كان قبر ما كان جره حق أكبر مكان سري نبي محمدس نبي محمد ارقم ربي تيفي إرقم ربي تفي قبريش ربي أكتان كبرت ربي أكتان رقانا بها رقانا بيا عيسى نس إيسانس يوكان يسوس كريستوس يوكان يسوس كريستوس قبريش ربي تيفي كبرت ربي تف ارقم ربي أكتاي إرقم ربي أكنتي أكتاي أكتي رقانا بها رقانا بيا ربي انتوكي تشوما ربي توكتشوما أي يسوس نموما يسوس نموم dhugaa خير برايله بسم الله الرحمن الرحيم دررتي قالني خربي الآنيتي فلله الحمد والمنة الحمد لله ربي وان بربادي حجة ربي وان فدي حجة يفعل الله ما يشاء ويحكم ما يريد إسا وان فدي gartee waan barbaade waan fadhe dubbatu waan fadhes hojjetu waan fadhes muree murteessu galanni rabbii ol aaneeti wallahi ammallee alhamdulillah ربي أكزجتو إنه دبت القرآن فجمع خيستي إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا دب ربين كن إيغرتي
تمسي ربي إلى هرق الليل مجرى لا ربين إذا ويتني في جاء في جابر نصر الله تمسي ربي والفتح مكة لين بننت لا ورأيت الناس المنا ما خلني أرجع تجار ربي سبحانه وتعالى يدخلون خسينا في دين الله دين ربي توحيد ربي توكتشم ربي خنخيس مرنا أفواجا مرنا كان سينا أرجع لا ربي خي فارو ربي خي تقول كل ليس لا ربي خي أرار جافد ربي كي أكان أرار ما دجا ربنا الآن نما أرجنا إجتهين يتنان ربي خنو الراس خليس دوريس بروس وليلة المنا ما خنا دين كساخيسا فيلاتينك وبلايتي تيجي خبدمتو بقى ربين جرى أمانتي بيخاف بيكم سان هوغنمتو أمانتي بيكم سرتي بوتي بيكم سان بوتي بيخر بوتتي أمانتي أتلي إردلت خيلمنا ما هندي قدامي ستي إردتي أمامي إردلت رد بقى ربي جرى سنسيدي فتي سنجايا مجايوتين خبدمتو دوبا ربين سفلتي نمني أمانتي إسلامك أبتو نأمني نما جالتما نما فلتما nama abdatama nama khabajama nama ulfata nama beekumsa qabutu amantii islaamaa qabata dayyusni amantii islaamaa qabachuun danda'u aslannin qabadha yoo jeelle ammas nama rabbiin fadheen qofatu qabata amantii islaamaa yoo siinin fadhin irra dhalattee irra guddattuu sirraa fudhata naman fadhini irraa fudhataa sije tanaaf amantii islaamaa beekumsatti haajamti akka ati barattu siif dhaama amantiin islaamaa coollummaatti haajamti akka coollee taatu baroomsaan coollee taata yoo sodaa rabbii qabaachuu feete baroomsa baratta yoo baroomsa feete sodaa rabbii qabatta laal wanni kun waan walitti hidhaati tanaaf dukkana keessa namni amantii islaamaa keessatti beekumsa yoo hin qabaanne akka nama dabdaabbee waraqaa dukkana keessa dhaabbatee dubbisuu yaaluuti dukkana keessatti dubbisuu hin dandeessu yoo waa xiqqoo si mul'ate addasiin bahu amantii islaamaa keessattis beekumsi ifaadha akka nama ifa keessa taa'ee waa dubbisuuti yoo beekumsa qabaatte islaamummaa irratti tanaaf barnootan siidhaama jettee ja'anii namaatii fi gartee hafuura hamaa warri guutee si dhufu gara fadheenaa ta'u akka ati firraa lakkiftee islaamummaa ta'e beekumsa kee barnoota kee akka jabeeffattu siif dhaama inni itti aanu islaamummaa keessatti fakkeenya islaamota irraan godhatin narraayis ustaaza waliraayis abdii abbaa fadhe irraa fakkeenya godhatin fakkeenyi kee yoo ilma namaa godhachuuf si feesise nabiyyi xumuraa goolabbiiti sun nabi muhammadi waan kanaaniin xumura rabbiin laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasanatun liman kaana yarju allaha wal yawma al aakhir wa dhakara allaha kathiira akkana jaa لا تناف جتشا obboleettii tiyya kabajamtu fakkeenyi nuti godhannu hidhanni keenya nabiyyi xumuraa goolabbii sallallahu alaihi wasallam tahuudha qaba sigalee tanasiif dhaama baromsatti jabaadhu mudhii hidhadhu barakaa si haa godhu obboloota keetii fi haadha abbaa keetillee gara tawhiidaatti amalaa fi haala gaariidhaan yaami siin jedha jabeeffadhu haadha keetiifis abbaa keetis tola ooliif ar'allee tola ooluuf ni dandeessa tola kaati ooltuuf islaamummaatu si ajaja haga isaan amantii gadhiisisanii ja'initti tola ooluuf dandeessa tola oolii fi amala gaariin asiyaami ani fixadhe obboleettii tiyya kabajamtu ayyaabbii jirti